Na dhaggeeffadhu. An gaafan kana jedhu beekumsa si caalee miti. Dandeettii si caalees miti. Garuu yaada na keessa jiru dubbachuu waanan barbaadeefidha. Maal dubbachuudha kanan barbaade? Dhugaa. Namoonni baay'een dhugaan hin dhokate. Dhugaan biyyarraa bade. Dhugaan hin jallate kan jedhu iddoo baay'eetti nagaa. Garuu dubbiin dhugaan tokko kan sii galuu qabu, kan naafis galuu qabu maalidha? Dhugaan hin dhokatu. Dhugaan hin badu. Dhugaan hin jallatu. Nutuu dhugaarraa jallata malee. Namatu dhugaarraa jallata. Namatu dhugaa jalaa bade. Namatu dhugaa jalaa dhokate. Dhugaan Iyesuus Kiristoosidha. Iyesuus Kiristoos hin dhokatu, hin badu, hin jallatu. Namicha dubbii jaallate tokkotu ganama bariidhaan ka'ee haadha manaasaa wajjin ol lolutti ka'e. Waanuma isheen hin balleessine balleessaa godhee utuu uumatti lakkaa'ee dubbii fuffunaanaa jiru baay'ee ol lolutti ka'an. Lolumasicha ho'aa keessa erga isaan galaniiti keessummaan isaan beekan tokko dhufee nagaa jirtu warra manaan nagaa keessanii akkam jirtu nagaa dhaadhanii deebanii kolfuutti ka'an. Damma koo jaalallee koo maal koo jedheeti baay'ee mararsiifataa ture. Namichi achuma bule. Galgala sana namichi dinqisiifataa bule. Maaloo maal akkas ol jaallatu? Maatiin eebba qaban kun, maatiin akkas ol jaallatan kun, maatiin akkas jaalalaan jiraatan kun Waaqayyo itti isaanii eebbisee jedha dinqisiifataa bule. Bulanii ganama ka'anii ciree hojjetanii namicha nyaachisanii geessanii karaarra buusanii namichi dafee gara manaatti deebi'e. Iddoo manaa balbalarra dhaabbatee dafi kottu lola keenya kaleessaa iddoomatti dhaabachiifnetti jalqabna ittiin jedhee jedhama. Jallina kaleessa bira dabarte ittiin deebi'i. Yaa obboloota koo baay'ee nama dhiba. Dhugaan siniin jedha baay'ee nama dhiba. Addunyaa kanarratti namni qabeenya hin qabne akka wallaalatti lakkaa'ama. Utuu beekumsa qabu akka waan hin beekneetti. Utuu dandeettii qabu akka waan dandeettii hin qabneetti. Utuu dubbachuu qabu akka waan dubbii hin beekneetti. Ilaalama. Namni qabeenya qabu beekumsa utuu hin qabaatiin nama beekaa. Dubbii utuu hin danda'iin nama dubbii beeku fakkaata. Waan horii qabaatte beekumsa qabda miti. Waan horii dhabde beekumsa dhabde miti. Namicha tokkotu jedhan obboleessa koo baay'ee kan nama dhibu. Haadha manaaf abbaa manaadha. Ijoollee lama qabu turan. Isaan ijoollummaa isaaniitti manaa ba'anii badan. Barbaadanii jooran dadhabanii guyyaa gaaf tokko taa'anii mari'atu turan. Maal goonu namichi mala himu tokko jira jedhanii dhanni isa finne keenya mala nuuf haa maluu jedhanii. Waamanii mana kennanii fi achi akka inni taa'ee mala isaanii maluu murteessan. Namichas fidanii kaayan. Akkuma kaayanitti ganama ka'ee abbaan ijoollee sanaa maqaan namichaa Malee jedhama ture. Malee mala naa malii jedha. Maleenis ati namatti maliin malee Waaqayyo siif mala jedha. Guyyoota baay'ee barii ka'ee akkasuma jedhu guyyoota keessaa guyyaa gaaf tokko gara haadha manaa isaatti deebi'ee namittiin kun yookaan mala naa malti miti. Maaliif
kan isheen teessee ofuma baasina baasisiistu hin arginaa godhan. Tole jettee haati manaas tolii galtee harii qofa miti najjeefna jedha. Galaa qopheessii fi nyaata qopheessii fi nyaata sanatti immoo summii dabaliitii kenniif karaatti hidhattee nyaattee aduutu asitti akka hin duune jedhe. Tole jettee akkuma inni jedhe goote. Maleenis fudhateetuma deemuu mana isaatti ol baa'utu jiru dadhabee taa'e. Tunni taa'uu ijoolleen lama fiigaa dhufan. Gaggeeyyiidha, gagga'eeyyiidha. Nagaa gaafatanii erga isaan jedhanii isin kan maali jedhe. Isaanis seenaa isaaniitti odeessan. Anaa nyaatu kaa. Nyaanni haati keessan naa kennite nyaata bareedaan baadhee jira. Duutaniittu, beeloftaniittu waaqa kana nyaadhaa jedhee kenneef. Isaanis nyaatan. Akkuma nyaatanitti galanii du'an. Waan nama miite sitti fakkaannaan ofiin nyaatiin. Akeekkadhu. Waan goonu hunda akeekkannee gochuu nu barbaachisa. Jallina mari'achuun waaqa duraan dhokatu. Wanti nu goonu tokkoon isaa guyyaa tokko nuuf deebi'a. Guyyaa gaaf tokko qeerramsaaf kurupheetu jedhama. Qeerramsi ganamaa bariidhaan ka'ee yaa Waaqayyoo waan nyaadhee oolu naa qopheessi jechuudhaan kadhata. Kurupheenis akkasuma yaa Waaqayyoo hamaa lubbuu koo gaadhu na oolchi jechuudhaan kadhatan. Lamaanuu ba'ani. Utuma deemanii qeerramsi kurupheettii sana argachuudhaan galata kee jechuudhaan duukaa fiiguutti kenna. Kuruphattiinis maaloo yaa Waaqayyoo kana jalaa na baasi jechuudhaan fiigichatti fufte. Erga baay'ee fiiganii booddee kurupheen utuma fiigduu dhattee booyyee rafurra utaaltee laga lixxe. Qeerramsichis booyyee bira ennaa ga'u booyyee sana argee kuruphee biraa fi booyyee sana qabatee nyaachuutti ka'e. Kurupheenis in oolte. Kadhannaan lamaan isaanii dhaga'ame. Irrafiin dammaqi.